Murkii waancaa addunyaa bara 2026 biyyoonni addunyaa hedduun waliin morkataa kan turanidha. Isaan kana keessaas Itoophiyaan ishii tokkodha. Biyyoota Afrikaa keessaa Itoophiyaan garee A jalatti kan argamtu yoo ta'u, guyyaa kaleessaa Ijiptii waliin tapha gaggeessiten 2-2 injifatamte. Tapha guyyaa kaleessaatiin Mahamad Salah daqiiqaa 31 irratti goolii jalqabaa Ijiptiif yoo galchu, Ahmad Said daqiiqaa 40 irratti goolii lammataa galcheen Ijiptii guyyaa kaleessaa Itoophiyaa 2-2 injifatte. Biyyi teenya Itoophiyaan tapha waancaa addunyaa 5 taphatteen tapha 3 qixabahuun tapha 2 mo'atamte qabxii 3 walitti qabachuun sadarkaa 5ffaa irratti kan argamtudha. Ijiptii garee A jala qabxii 13 dursaa kan jirtu yoo ta'u, Burkina Fasoon qabxii 8 itti aansite, akkasumas Siraaliyoon baay'ina gooliitiin caalamuun qabxii 8 sadarkaa 3ffaa irratti fi Guniyaa Bisaawun qabxii 6 sadarkaa 4ffaa irratti argamtu. Itoophiyaan qabxii 3 sadarkaa 5ffaa irratti, akkasumas Jibuutiin qabxii 1 sadarkaa 6ffaa irratti garee A jala kan argamanidha. Akkasumas taphoonni waancaa addunyaa Afrikaa keessaa guyyaa kaleessaa Kaameruun fi Maaliin tapha waliin gaggeessaniin 3-2dhaan Maalii yoo injifattu, Botswaanaa fi Aljeeriyaanis akkasuma tapha waliin morkataniin Aljeeriyaan 3-1 yoo injifatu, Ikwaatooriyaal Guniyaa fi Sao Tomeenis akkasuma tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin Ikwaatooriyaal Guniyaan 2-2 injifate. Akkasumas Burkina Faso fi Jibuutiin tapha waliin morkataniin Burkina Fasoon 4-1 yoo injifatu, Democratic Republic of Congo fi South Sudan akkasuma tapha waliin morkataniin Democratic Republic of Congoon 1-2 yoo injifatu, Rwanda fi Nigeriyaan tapha waliin morkataniin Nigeriyaan 2-2 yoo injifatu, South Africa fi Lesothonis akkasuma tapha waliin morkataniin South Africa 2-2 kan injifatee fi Burundi fi Ivory Coast akkasuma tapha waliin morkataniin Ivory Coast 1-2 yoo injifatu, Ghana fi Chadis akkasuma tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin Ghanaan guyyaa kaleessaa 5-2 kan injifatedha. Akkasumas Guniyaa fi Somaaliyaan tapha guyyaa kaleessaa halkan sa'aatii 6 irratti waliin morkataniin goolii malee 2-2 yoo xumuran, Nigeerii fi Morokkoon tapha guyyaa kaleessaa halkan sa'aatii 6 fi walakkaa irratti waliin morkataniin Morokkoon 2-1 injifate. Tapha murkii waancaa addunyaa biyyoota Afrikaatiin Toogoo fi Marotaaniyaanis akkasuma guyyaa har'aa galgala sa'aatii 1 irratti waliin yoo taphatan, Suudaanii fi Senegaalis akkasuma guyyaa har'aa halkan sa'aatii 4 irratti waliin kan taphatanidha. Akkasumas biyyoonni Awurooppaa murkii waancaa addunyaatiif guyyaa kaleessaatti biyyoonni hedduu waliin morkachaa kan turan yoo ta'u, Saayipirasii fi San Maariyoon guyyaa kaleessaa tapha waliin gaggeessan Saayipiras 2-2 kan injifate yoo ta'u, Andooraa fi Laatiiviyaanis akkasuma tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin Laatiiviyaan 1-2 kan injifatee fi Ingilaand fi Albaaniyas akkasuma tapha waliin gaggeessaniin Ingilaand 2-2 injifate. Maaltaa fi Fiinlaandis akkasuma tapha guyyaa kaleessaa galgala sa'aatii 4 fi daqiiqaa 45 irratti waliin morkataniin Fiinlaand 1-2 yoo injifatu, Poolaand fi Lootaaniyaanis akkasuma tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin Poolaand 1-2 injifate. Akkasumas Roomaaniyaa fi Bosniyaan tapha guyyaa kaleessaa halkan sa'aatii 4 fi daqiiqaa 45 irratti waliin morkataniin Bosniyaan 1-2dhaan injifate. Taphoonni morkii waancaa addunyaa Afrikaa kibbaa keessattis guyyaa kaleessaa kan taphatame yoo ta'u, Ikwaadoorii fi Venezuelaan tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin Ikwaador 2-1 injifate. Uraagaay fi Arjentiinas akkasuma tapha waliin morkataniin Arjentiinaan 1-2dhaan injifate. Odeeffannoo ispoortii birootiin Oloompikiin addunyaa filannoo guyyaa kaleessaa gaggeessan dubartii jalqabaa akkasumas Afrikaa jalqabaa kan taate Kiristii Konvantariin guyyaa kaleessaa pirezidaantii Olompikii addunyaa 10ffaa ta'uun filatamte. Dubartiin tunis dubartii umriidhaan baay'ee xiqqoo fi sagalee 49 kan injifatte yoo ta'u, Komitee Olompikii ganna waxabajjii irraa kaastee aangoo ishee kan fudhattudha. Kiristii Konvantariin waggaa 8f Olompikii kan bulchitudha. Kun qophii keenya ispoortii chaanaalii keenya ispoortii afaan Oromootiin isiniif darbudha. Qophii keenya ispoortii yeroo yeroon darbu argachuuf chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Qophii keenya ispoortii birootiin hanga walitti deemnutti nagaan tura, horaa bulaa.